السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كبجم توتا فجالتم توتا وردف توتا سنة تي في مرانا غيان كن يوني رامد دي هندك يسنبك جرتاني تسنى كبو جاتشا سغنتا كتا دربي كيستي شيخ محمد آدم نغو دوكا يوكان ماستر محمد آدم نغو دوكا سينا موت أن جرين يساني أكساني تنو سيني ساتوراني تي أجي فتاو لينتو ريجا چودا أمامو إغا غرا أرجو تي سامان مستي يوكان برا كودا سغل سدي تميشانا جي جي رمان بودة أشراك أبنيمو سينا ثاني كانت تفوفنوتا أرس سعنتا كينيا رتي دبلتا سينا كينيا بكر أبني راك تفوفنو قتينو أرجم تاني في قدا سينغالا تفنا مي هذا كينيا بكر أبني راك تفوفو دندنيا مكالتي ما برا كودا سعال سدي تميشاني جيرمي إيجام غوتي تيرما دامي بود نكمتي قالون أنا في جيرمي أباكو تيجي لينو في دموزي كو دولمتي نما بوشون دان دو غتي تي من انا نقمتي فوف هاوي قبدو بايما ابا ابا اوفي خدمو دي شانغل غلا كيس نقم بشان نقمتي نمني دو غيفي بسكوتي منا حاج بسكوتي ياسي نمني هاتي اكا كن جي دما اي اسدوا دون تين اسسانا تشو فني وادنا غشي سيزن سنن راود دجي دين فين أكيد أيه سانغر كارون دندو دموزي تيني يوبا يتبريد با شن جاتا تي أن موسى كانان دولا متاونين دندا أمغزيز كدوران تكترام نيزا نمدي جيرني جي جيرام يروانته نكمل تيونغا لمالي مو ترانسبورتي كفلا أسي غوتي لكاني دي بي إس بولا كيلومتر كود ألا ما غوتي نسرة كوني باسي غودانا تي باسا اسمان تين دي مي دي بي وكان نيوم باتي كو غرغارو ابا كو غرغارو نندن دا انتري غدي كانا تي فن نغم دي گلو ور باد نغم دي گلو ني مو ابا سانا تي تي كات اند دا اوكا اكوما كو دراني نجل كبي يجي كو ما نبر مسا سنا كيسات وان درو جيت مين بيكنن ايوا لفاساس كو تشي سي ابا باسا تو غاروت كلتي كانا تو من نبر مسا سنا وان درسن انجال فيلد سن باي انجال دغدي تي gibbinsun saneeni tun gayin miyaasiya keessatti waan biraa ta'e jennaan dhufanii ilaalanii gannarratti iddoo lama sii filachiisnanaan jedhan ofii kee kadhattee san kadhadhee dadhabe na filachiisan dhufani afaan oromoo sirriitti dubbachuu isaas katabuu isaas beekta yoo ta'e TTI kanatti sidamanni barsiisaa achitti si goona yoo isan beektu ta'e immoo afaan oromoo kana sirriitti katabuu dubbisuu isaan beektu yoo ta'e immoo si rakkisa yoo ta'e mana barumsaa sadarkaa lammaffaa gisee sana kompirehensiiv haay iskuul jedhama achitti sidamannaa naa jedhan lamaanuu naa ta'a anaaf kompirehensiivii sana naa wayyaan jedheen maaliif inni sun akkaataan itti barsiisan afaan oromootiin barsiisanii kanaaf isa barbaadan anaaf immoo barumsa kan ta'u ingiliffa kanaan barsiisuun dandeettii kee kana sababa sana rifarinaati gootu ijoolleenati barsiistu 11 12 jara kana barsiisuudhaaf jette dubbisuun kee dirqama ta'a jechaadha nooleejii haaraan argadhaa barumsan dabaladhaa ofiifisi kanaaf jedheetaniin achinaa wayyaan jedhee ichituun barsiisuu waggaa tokko booda rabshaan adda addaa kun mana barumsaa keessas jeequmsi hin jiraayyu 86 waan akkasii jabaatee dhuma deemaa ture jechaadha boombiin isiin dhuka'a kana kan hojjetan barsiisota nuun jedhanii barsiisota loluun hin jira barsiisoo keessaa immoo warri sirriitti hojii isaanii duwaa hojjetan hin jiru warri siyaasatti makan hin jiru ankoo hojiin yeroo hunduma akkuma iddoo kaanitti bari ijoollee dhaangorsuu duwaadha barumsa koon barsiisa waan irratti qabsooftan kana yoo beektan malee beekumsa hojiin yoo ta'e malee miidhaati isin argata kanaaf dura baradha. eega beektanii boodammoo qabsaa rakkoon qabuun ni akkuma diinittis ilmu qablal amalii sana isa guyyaa guyyaa asii amma gisee sana achi barsiisu ofii kooti immoo galgala Sayyid Muhammad Nuur isaan amma aalima guddaadha gaaf tokko illee Sheekh Qaasim waa tokko wajjiniin haasofne nama sanyii sana an agarre na yaan jedhe Sheekh Qaasim Muhammad isaan Addis Ababa barreessaa majlisaa turanii dhiyeenya Sheekh Sayyidin baay'ee nama guddaa ta'uu isaanii kitaaba isaan kataban tokko argee dubbisee ragaa ba'eeraaf inni jecha kitaaba waa'ee shari'aa firdi beektii isaan barreessan tokko arge amma anaanii isaan irratti galgala kitaaba kun qara'a safiinaa kooti isan dur dhabe sana amma galgala isaan irratti hin qara'a guyyaa immoo hojii koo na jedha safiinaa marraa moo tafsiira akka qaraatan hin quba qaba safiinaa irraa jalqabee
suja karae bafadlin isani ratti karae bulughin karae riyadin karae hadisuta tajrid karae sana bodammo tafsirale sambratille karae injire jara kun hoji wajin wanate amani barabadu sana fahmin ko sun akadru an karojul masana miti wante nan qubsine male kana unde sani ratti karae injire jara ata uti galgalan karae kan guya moji kuran ulani guya doji ko maqako muhammadi sajidu kana male islamata uko wannihi munjiru malif hujichi waya amanti wajju walin qabatu gadite achi gizende bo masitti name ojin kos jirenyu kos undumdu muhammadu akasitti ni jirata turu jicha amma mana bo masasana tu bersifnu jolle kana sbaratu ta kana situn gorsu wari Allah ko di barsi sani je kum sakasu dolle tu wahi wahi mani an ko jolle na gar man baratti bat je kum si bakke da le yoke kan ko kutan ko na gada malla je jolle ngafta ko je kum si buddan to ko kae da gandar ba dama jolle ba astamari nim ba kata polisin vera an kuta ko ke sada bat din barsi malli da master na je dan jolle ka ani o ila sababa kenyaf isini rukutu kasi rukutamta ni munu imbarbanu ni barachu kenyan jala tangadite horrem je kajiru kun isi rukutamu ke sanira barum sakana no dabati isini naga dan biro singe fanne e kasi biro ge singe nyobo de demna mutina jirani isi yedem baye demen idolle kana ke sanna monni worri barata worri siyasa jiru gije sanna kamsa awri turan debi ani barum se mana barum sa ke se galan worri barata jiru akata ani tijolle kana gorse qabe worri argan kuni galani biro sanit nama muhammad jiramu kana ti wo mana barum sa sanne kenni ne male naga mana barum sa sanne timbu isatu sirri tijolle gorse qaba yani jaratti maniru worri gagge sen morro gantuta ta anmo ruhun da faiti rajiru worri gagge sen worri siyasa kana wajin walingalani ejinu siyasa kabu gati kanatif sagaltami sadi jal qabarat je ku sahil ciman ka e tigafata directors itananis inidan subhanallah sini sechura ani chinjir ani jarati dan ani bersisa bantul ani manako galera shifti gana ma bersisi saati boda rabshan ke ni dama nijer saati bo boda sana muhammad adam nago na mi jira mu director mana bar itana director comprehensive kana ta era jira ni dabda binga ani chinjiru gana ma gije man akuma duri ko number 6 je de gije nan mana bar musa duhu waraka ta kana nardi nan are anu gari hojje tunku ana fi dur ma shumata kana tina harki sa malinni yanje du kana tuna ti daga ani hala fi nati sanan barbadu shen monu mana barbadu dinte okay iga kana bodde wanni ta onjiru giddida fudatte hojje tu kabda astamarin akki ba mulun jannati dimi fat jara kana wajingu ni nati kabda abali jara ti atina anje dan lakkena abali jara miti mu ka kaddu na anje dan nan ka kadde malif si filater yoron dan idolle gorsa ani yolle kana ke se jerri juru natti fakkata gorsa sana wora dagaitu kana ne filachi si natti fakkata jennan astamarin bukina dabate okay amma wanna ni gorsu kabu kana wode jolle jolle tibeen jolle lawana kasiti wana kasiti mi damto mi datin de mina baratta barmisa baratteni ka tani gafa bektan abba fe irati yo kabu softan yo falmitan dandeti kabdu ta nan kai sababu dandesu ya da jedu kana gorsan ture kana manni barunsa amma irra cala sa gidi jettani re mode masana no jettani kuda sa gidi re sana te o jedde director ni ru gan makar ma sababin sa diploma ka bag degree ka bu gije sana gati te itana wan san jedani fi kana itigafata manin no ni director mana barunsa sana ega sirre se boda na ma director to kulimura fi dan muslimani na ya da dam kansa اللهم صل على محمد نارك ودبو نما ارسيتي انو في جيكم سيسون تسغباج سي محمد نانجي اني جيكم سكن دوم دمت سي ريسو ددم هي سغدات نانجي اي نا صلاه ما ات صلاه تو نجي اني سرنجو ادراكي الا سي اني انواتو كو كيسان كو ما قال ما كو دايركتور مال دايركتور سوما دعائي كي سنتي تمشي غدد كدنا كي تنورا دابت مالي دو كم يون ابن نكوني انجل تو كنا كاسي ولي قال لي وغا توكو جنة اني نجي رمي
nama birafi dan amas nama birasa na ojini tu mojenu juling kenya matriki fudati dergen ni jera mumu matriki tu fudati na fudade Muhammad Adam abet amma sakana kabane sitimu astakakalti tasiga dergen mode minan jedan anisa ta dergamiti iddo bidditi bobe undati kan ni darbata mu fudame inna ku jedan ajib inna tu inna malu adara nur aku kabda mala ni dadabe kana boda isin wor hada na kada tan kumburin jirtani yede sanka dadenna na didani dirka manati de mon mosini na fu bakka kamitti yu inaf inu wadiddu male inu wadimtu in mana barbada inu mana ka dargi sanan nak dargi sanan director kan inte je sadi ma furdu wada fi wagama matrike kasan fu datan gultudu wada fa nak aywa kan akuma naken ijollem makako durada geseti comprehensivein barumsan abne wogala mankana namiche sananutti fidajiru jette jollel fajelo kopoftetti nagese igiyenna kostamaro to bolitti qabe marisi nagara ani jolli kana barsisu kandenne nu bidinu nagata nan ijollin nagada nu birara konjiranan ijollin akatti nagata tun kabdu hammadan da amet namni tokko kayyo godatef kaninni qabsaay gal mangawu dandaw barumsa wajjini male barumsa dabe wangal mangawu tokkulle hinjiru kana jollin kun barachu qabdi nodugo biyafe yanate barumsa kanaratti cimsine sa andegiru qabna barate enni baye saati boda bakketu ambara barbada wajjetu irirana gasabo akamsa nabasa jenna aski setti garu habaratu itinje dembere jisen kutangalani jollin malgona nan jedan kutatti shiyeda ningalani e anisiningasha hamma saati jahatti garu kutake sada battani jinarkan fudad dabodani tinjide saati jagi jollin bat ganama jollin hirte ufte makala kana na ejida dalla wolingaltani dalla tijidin dowjer amma ni jolle kana narakisani no naraba sayoni sininjide male dalla takolingil makala kana nitise ofikotif jolle kabaden jolleo anatume kutta sakope fadde ragise nokse kaira jolle ni nufti gala kuta anjedi o sakitti barte mo na anjedan asitti badde jirawlitti kude isma ko duro ko juro tokkita gafan jarabu anni ko skenna da yoni humnis jira yon na makabe laman sadan sin darbadda fanu fi gen garafa iddo da tun kabdu gadi mbara o jette makala kan sin dabar alla baba sin kisani yo adda ture yo adda ture gete no hudde jara kuta kuta tina qefite asamari kut darka hudde kuta kuta ke sitti yede tesa kabibiten da ke biro kota ye saati jahatin wana masin derka ken saatin ge gije baru sit umura me dawola mun sin derka fu danjide ishi edani bukonnan ge bukonnati dawolle baajenne amma sanat kuta astamarin ke sinjir barbaade gale gale julli gorset be guya sadi ke set kanu manen tas gabe fadde julli barum sa baratte matriki qoramani amma mo rakko biranu kunna meti nu gargari na nyedeni na dawol metti ga fatama godi na na dawol lakki njire kana bo dana gaana ani amma ho jibarsi summa mu ko duwano jedda isatina debisa isat comprehensivity na debisa barsi sar mata eno jedda lakati sin debi mana barum sa kana lamman kan bi yidda be ni dotti nu qabdi amma worada ta mirtu be to so ha de ta la fita te mano man ne dibar no ta worada kana ke se jiran hundu masayu ala fi nati fu datta na jira kitina da barsa ni a ci wogga ko dalama mo kasino gane karora no ganne ya ci maratti barum sa fo je fadde degree fu datten educational planning in barade gati te amma plani a ci ratti ko pesini wor imma kana be kan yojinin kulkulina barum sara ta kamitin wojeta ma wanjeda mo hojjenne akka oromiyat modelatane mana barum sa sadan tokko modela goni ukke jedama isarra kane be kun sabiya jedante asla gare rejirti ishe modela goni akka bi oromiyat do modelata e ha fitunta in akka federalati modelata e timbada famne jecha sana boda hojjenne acci woggansa anar namni woggala mantaw in majjiram muhammad adam garu wogga kudala matae kungafa sagaltami sabiratti ida sagaltami afurira ka sagaltami afurra gannarra ka se amma
هولتشي أراتي رشارات هولتشي أمستيرتن كيسابة يجيشار سانا ولي ولك أبتيغا أما هولتشي أراتي ولتي إني مسجد وجين قبدن مؤوما ميرا مغانا إني أسيتي أسجدتنا جدو غرا هوغنو مات مالت مالت دي مسلاما أنا راتي دورتا أدا دي مسلاما قدنا كيستي مزين سادا ولي مرأني أحمد أجازان أنجد أمجر إلما أجازان أتو قدنا رتاي أنا رانتا أنا أمكن مغالانا كمتين كانت أن مغالانا كمتين كبتا أتو سسانا نوكبي والفانا بيجاكنا سيري وجنة جنة كسيتي والكوني وجنة جنة إني قادم سبع إبن لادي مميرا على كل حال أن واني دو جزي مجلسة رتو سو جدو نمونا نوجي والأرقو إنو هجي أسنكنا شي أسنك أيودا ظاهر هماتشو أباكوتي وريكم قاد دنيا أسدن جرا با انت متفرين ورجل أمان جرمتي إني توكو توكوان ساني همات أنكاسي كنن بيك نمن اللي وامتشا وانا كرادو أينا قد أجد يوام هجي أسني وامنان شي أسنك أيودا شي أدم نقو وامتتا تنجدو سان أباكو يوام إسان مو شي أسهجي أسني فنتنا وامتتا شي أسنك أيوامتتا جرو كندوم تو أكاسي مسادم ولا غير ملي اجان كان بو جداني ور ولي باي ول هواني دايجال بك ساول ارغنيت قلبي ساني توكو غدي ديف دوين غدامي وني لفتفوت كلنيو اجدا ما منور لين جدا منجرو اشان مبادي ياتا اوتورن غدي ديف جي باي ملي جركون افوري ور كسي ول تي دتا قما قبن كون ور نمون كون اجازن امامات رني فول در ساني تا ام بي كون نمبا غد بوكي ساني كس درج اج ساني را فولورا ساني وانتا ايجي ساني نربو ادب جچا سودا دما الفينكن ورا جچا اباكو سليك مكن شياسن قيو سنه غرو يروحن مغربي سغدي كرامن كينيا توكو شياس غني وجنين غلا مغربي سغد وجنين دفنا كتابا كينيا قرا انس كنكو قرا ايسان تفسير حجسن وجن قراني جيفن منو تغلا ونا سينا كي سدربن هند جيسان نتم اسكي سفينا فينا جينيريشنين يرو سنه غرو hidatani dini duka qabo akam ture akamma kana timina qabamo akam akamma kana imini injiro sababin sa namni wanne wanni gari daje de niyadu nam islamo kante barumse barate irgari daje de te niyadu dini kana ratti bada tindem wonni ana dini tinakas nami barumse amaya qabo kuni justification de atif kana tiroba ina mana wa biyumma kana raga justification kan fidani namoni nu amansisani accept yoroti goneti jiratre ture jicha yorote seina kesati dira kunis samana 6 irati wana kasidu fe nama barate qabanne jedani gati de mane namoni barate nafana kan jiran baaitu jiru gafa dubicha guyala mabodete ailal wannanan she said irati safina da kase kan qarau na gode dubigan si cinje de ne نكون عربي فواد كونتيم وغادوبته يدين فودا كوني سنانتيم وغادوبته يدين فودا كون انا فنانتو نانكارا وانانكارين وانو جدا غوميتش سنه دغا سنه انمتي بقون قبايا انمتي بك وانانكار اي بريد وارتنو جدا يدين شي سيد برتا اي كروتي كاي وانم اشاني وجين مو قسمتي ني سنهتي من دو ان فودا تاتريمت كيسما باف ان اما ني بافتريني كروتي فيتوت كريكريتش ما غونتر اسانمو كريكريزنا وجين كولفا وفتين هاركيسا نبرسي سترني يچا اما يگ سان ججيرماني قادم ما راسي ديماني بود كتابا سنتيم فوجيد انياد نمسدي افر بردقير ناتودتي اكاتا سانيتي نبرسي سن سنتو نجلاج ججيرمه گتيته قراون دندي يچا كانا ملي وني ديني دا ولقبتو كنيگا دورما جولما كوتي شي عمر مهدي في kan nu geesa kan shoomar maadin kun warra man jeede kana afurin wajju walitti dhaqa qabu sana malle kenya sa fakenya ke san jireenya ke san ke set best model warra dara man ke sa isaani san tokko dhaachu allah irama ke jeru kun hundum tisani subhanallah wanra dubata mumti wa injara gije kau akli na matuka gije san du ay na ma go dan ko akamma kana miti ya rabbi kana nu go de jedan imbe kana ربي كان ساني تاو اسان كان ربي تاو سرتي بكوتورن غتي تاف سي كان ني نسي نيدو وان سان سي كان ني مونو مارغا جوليت اي ونن يادو رمضان كان كيسا
bunni hindan fa bakketti masjida jalat utarawin sa gadame nami manatin gal majlisa bula sadde sagalitti manati gal saburi da malle buna kana dan fisuti te nye buna kana dan fisna nuti nami ni buna kana fuude da ke jabaje dum nama birada kuma ke sa jarawo jinta do fi jabaje age na yada da masjidi tul galle do ay goda mu kana ni lalu soda nagati te ka ba jaba adaba jicca balbalan so akasi ko kan nigi ze ilalu nami sun gabi la fa rafate آمين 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 جدا بيجال دنيا بيجال ما نو كان آخرات كان دنيا سيكيني نتيجة مرحبا آمين جدا غابي ساسنا تتشافتي دو آيسان غابي لان تتشافتي فو أتيروف أكسان جدا انكين نميف إجانا أرقيقا هنو أمان أما اللي نميسون واني سان كين نميسون أركان بان الله أكبر ورى كسي تران قديدة إف كيسا نماتي ورى بادميتي wanno fi kenya ke setti ukubsan de kan namat kamittin ke setti fudan de kan namabirat kamittin dabarsi na wanni jeram jeccha wanittin dubbatan namatti dabarsan sana mesha ansa yujira ila ta kan jir wonna namat jecci afanu dubban ko nan namatti darbu ndando wanni cha kam magi hasa amu dini ra namon ulama ngi hasa wannum ti dini kun nura giziasi gade namatti darbu wannura ke saati gara nurati gade darba nama wanna nura sana baju nura barbada nura barbada gatite har tokko mutum tu isa qabna ay worin da barsina jennu kun innu fudatu sunu simmo jiraayi akasitti jira wanna jiru rabbi tu beka wanna nu birage sana da barsu fudbachu izun qabnu nuti aywa me inshallah hasakin yitifufna ega da wuto ta kenya kan isinu urda fadir tana sunna tv ratti saganta ke sumu tawalin jadum saganta haratin mutanno jirenya wan jirenya life ke satti dabarsan sheikh muhammad adam nagoduka turti bareda ta sisa jiraja chuda turti kenya kan kanan golab no miti turti ti kobodo litti lebine hasa kenya itifufne sini fitu mura chuda ganda ototakenya turtinkenya yoromra sadurad abate turem tifufu fejraja chuda kallati man hasa kenya bakadabnira itifufu kenya duratti gara giddut sidib sumbarbada yoros yoromana barumsa nanike sanis physicalin kesanis akasportanya katurtan dakan nuti odifanno dankabnu maqate tokusini mogasami muhammad bodi jadamtani kaniti wamtan tujira malqa ke mogafami maqa kan injallatu munjibitu akamti maqan kunmo yerote bodemo tiwamu musa hafe maqan kuni yerona ni jolle turi kan mogafami da mana barun sai rombara ta turi kesu mana yada da shanfa e ganga he boda mucato kutu wajinin baranna inni gizeena ilaalut inno humna isa caaleen argame nami san danda'u yaada jedhu godhateeti maqaa kana natti moggaase boodii jechaan nama jabaa boodiin agaa antiin isaa wa dubbanne qaamuma jechaadha waan biraan qabu nagargin ispoortiidhaan dhanna ijaarame jabaatee bahe jechaadha fudhannaansa akkas namillee booksiidhaanis lolaanis yootti deeme nama isa hin danda'u jechaadha garasittidha kan isaanii hiikkatanii maqaa kana naa baasani tawaahidoo akliilu jedhama mucaan kana naa baase na yaadadhaan mucaa biyya kanadha abbaan sagaza ministeeri hojjetu jijjiiramanii as dhufan biyya kana miti isuma as dhufan kana wajjiniin itu barannu wal barriiti kana na baase sana boodallee jijjiiramanii hin deemanii maqichi garuu natti hafe guutuun eeqamtee hin beekama beeka kanaan beeka horuma hin baradhuyyuu karaa nan hin deemu kana badaa namni ishii irra hin deemu hin sodaata nama qaa kana wajjin musin akkamidha hin jaallattu hin jibbitu turte jechuun jibbatuun ta'ini ijoollummaan kun jira miti namis hin danda'u kan jedhu kun gisee dhufu sitti dhagaame atis of ijaaruudhaaf kan itti sosochootu jira naan namni immoo karaa malee naa dhufee si dafaruu barbaadu attam nama ana fakkaatu natti buute ijoolleen kun jedhanii itti deebi'anii loluunis hin jira jechaadha waan akkasii jira safaraan illee ol qoodne jira jechaadha safara gama hospitaalaa sana namni akka koo tokko hin jira nan beekaani gajjallaa kanas namoonni jijjiiru
زيرو أم مستجي أم دي كابلين كينج شين أم ما براتاي لي فول درا كاسه لفتي أم ما نو مسجد كنا جي مسجد غودا كنا جي سوتي خارا كنا ريري أنا جي ألكاني درو دادي باني جنا نيارة داني ريو تبا إن كبا كذي سنا الله يرحمه شوور ريدو أني لينجرو نمتوكو كنينا نيارة رو أسي مني سا بك جاما كنا مسلمة غرو رقاتي رقون كابو رقيتي وفات جرا مبراتي اللي قافا قو قمنتي نوارجي أبا تاجر محمد بودين فات أبا تاجرو كرانقل ونقابو جده زيرو راتي تتش ديبئي قصو كي سكوته كرالاقا قصو تي ناني قدان ألبئي ديبئي منا ساتي قل غنما دفئ قويا قويا ما چه وانا نغوته نجده نسي نتي مدد أدراكي سمالو قلقل اللي فكادنا قودا لما تا نواتو قسي نتي نبت ونو جده درب اللي jira jechaa dha ani nutti mata jira jechaa dha mana barumsaati gizeen galus biskileetii munaan oofa gizee sana ispoortii nyaadha waan an ta'eef ofii kootii fi hojjedhee waan caccabe naan hojjedhee namarraa biriis naan argadha isaanaan ofiis gargaaraa maatiis gargaaraa baradha ture gizee sana kanaaf karaan ani deemu sanarra yeroo sana naqamteen asfaaltiin qabu biskileetiin kuni xaxariidhuma kana gidduu karaa miilli irra xaxaragee qopheessetu jirti miilli namarra deddeebi'uu bal'inaan isheerra anati deema. Ijoolleen beekuman warreen wajjin baratan jechaadha. Ani darbeera yoo ta'e malee hin dabarre taanaan karaa miillaan biskileetiidhaan mijooftu sanarra namni hin deemu hin sodaata gadi ta'e. Maamma ni rukuta jedhani. Dhugumadha ammoo ani isheerra anammatu deema darbeera ittiin jennaan hunduma turre yaabbatee deema jechaadha. Amma kana sodaa akkasiiti jira ture. Wanna kana hunda keessa rabbiin nu dabarsii har'aan nu gahe. Alhamdulillah rabbil alamiin booda eeganas tamaarii ta'ee booda narraa dhaabbate. Makichi jechaadha. Inni dhaabbatee maastirtu bakka bu'ee jechaadha. Namni baay'een maastir jedha. Inni kaan immoo warri hojjetan ani wajjiniin hojjedhee moodela isaan godhee baase astamaaronni amma baadiyyaa kana keessa jiran leenjii kennaan ture. Xuruu ta'an akka isaan ba'an kanneen ani barsiise obbo abbaa naan jetti malee waan biraan hin jiru jechaadha. Barattoota iddoo gurguddaa irra isiniif gaana hedduu qabu. Inni waan gaafatamu qabu. Inni waan gaafata warrumaan jalqaba barsiise keessaa PhD dhaan kan eebbifame baay'eetu jira yeroo na argan kan na dubbisantu jira gizee tokko na yaada 98 haa ta'u akkasumas natti fakkaata asallaan naqee leenjii wayii tokko waamame asallaa dhaqeen siree qabadhee mana jala taa'ee lasilaasaa qabadhee taa'aa jira asfaaltii dhumarraa fiigaa dhufe wambarii dhumarraa nama hammate dhuma ol lakkaasu ani qophiin qabu na garre. Qophoofneef oolma kakaasee na gadhiisuu didi eenyudhaati maalirraa barbaadde na gadhiisiin jedhee hin dide tokkicha ofirraa darbadhu kuntaalichi gama sana bu'ee dhaabbate maal taatanii naa jedhe wantoota tokko yoo hin taane ati maal taate eenyudhaati maaf na qabda dhufe ani baay'een isin jaaladhaa naa jedhe maaliif na jaalatte astamaarii koo turtan naa jedhe kottooso. Ofitti qabadhee ammadhee eessattan si barsiise. Dursi hin jaaladhuun ture naan jedhe yeroo ati mana barumsaatti konfiransiivii kana nu gorsitee maal nuun jettee nu dheekkamtu har'a garuu waan ati jettee nu gorsaa turteen ittiin nama gorsa maasteer Mahammad isatu na barsiise astamaarii koo tokko jedheen ijoollee ittiin gorsaa jira yoo namni karaa malee deeme gizee sana waan jettu tokko qabda turtee naan jedhe isa na yaadachiise anillee raafadheera masgaa galbit warroo bal'aa namaan jetta naan jedhe. Masgaa galbate nama balbala kana dhaabbiidhumatti buqqisee ol galu jechaadha. Ituu garanaa garasiin cabsiin akkasittiin ol galu jechaadha akkasumas jettaa turte gatii ta'eef isa kanaan namaan jedhee ijoollee gorseen har'a ijoolleen sababa ati na barsiistee na jaalladheef waan ati na jaallatte sanaan ka'ee ijoollee gorseen jaallatamee. Kanaaf an rifadheessi amma irbaati kee kan kooti. Misaan kan kee amma biyya kana jirtutti waaqni tokko baasu sireen kan kootii naan jedhe lakkii mucaa koo wal barree wal faana taa'uun keenya wal dubbisuun keenya hin gaha lasilaasaa tokkittiina ishee amma ni dhuge kana naa kaffaleeti isa kanaan of hin danda'a jaalalli keenya farankaa miti wanni si ati tiina jaalatte ogummaa kootiin anis ogummaa keetiin si jaaladha jabaadhu hojii keetti jabaadhu jedheen gorsee biraa deebee kana yaadadha jechaadha barsiisummaan. Bu'aa guddaa qaba nama baay'ee iddoo baay'eedhaan geessisee jira barsiisoti ani barsiisee leenjisee barsiisummaarra gara hoogganaatti daayireektoriitti fide supparvaayizeriitti fide har'a barumsa isaanii baratanii sadarkaa indaganaa digiriidhaan daba fooyyeffatanii digiriirraa immoo maastarsii fudhatanii maastarsii irraa PhD gahanii
sadaqa guddaara warri jiran jiru jechaadha arralle kana hunda biyya kana buuseera gadii ta'eef ani itti gammadaadha gara kootti wanni intiin itti jiru hin qabu waan kanannaa ta'uu qaba ture gatiin kana wadhadhe waan na jedhus hin qabu biyyaafan hojjedhe gatii ta'eef jechaadha anammoo wanna ni barbaadu amantii koo diinii koo kana qabadhe rabbi akkuma warraan dur moodeelii godhadhe isaaniin hordofaa jiru sana booda kootiif illee moodeelii akkasii rabbi naa baase jennaan diinii kana nurraa fudhatanii warra garbuu duratti gaggeessan akkanaa baasuun hawwa malee hawwa biraan qabu jechaadha. Seenaa keessan yeroo gabaabaa kana keessatti inkwaan walakkaa isaa inkwaan guutuu isaa miti ruubii isaa iyyuu tuttuquu danda'an jiru akka argaa jirutti yoo ta'e jechuudha. Garuu amma gara goola baatta akka geessinu faasaa keenya yeroo kan biraa sagantaa kan biraadhaan inshaallaa bal'inaan immoo irratti haasofna. Wanneen kaasu barbaadu odeeffannoon qabu keessatti ammas immoo kantiibaa magaalaa Naqamtee ta'uuf wal dorgommii gootaniittu wal dorgommii keessa seentaniittu jedhame inni odeessamu dhugumadha kun. Kantiibaa magaalaa Naqamtee ta'uu keessa hin seenne. Seenuuf garuu. Ni duraani. Gizee sana baay'ee ani hojii barumsaa irraa adda ba'uun barbaadu maaliif. Digirii isuma irratti fooyyeffadhe. Wal dorgomaa jirtu inni jedhame yeroo tokko. Namoonni kaasaniiru ani hin beeku gizee sana irra jalaan qoratanii turan ani garuu fedhiin qabuun ture jechaadha. Haa ta'uuti amma wanni sana na dhabsiise sun ammayyuu inni hin argamu beekamaadha. Mohaammed akkuma yeroo teeppiitti jalqaba hojiin qallattiidhaan kenname sun achi jallachuu as jallachuu hin qabdu. Malaammaltummaadhaan deemuu hin qabdu. Firaan deemuu hin qabdu. Kan jedhu sun inni haqqi jedhamee jalqabaas keessa kaa'ame sun na keessaa hin baane gatii ta'eef akka itti ba'us hin qabu. Tokkicha iddoo qabateera gatii ta'eef waan akkasiitu na bira jira gatii ta'eef nama walii galee achis garagalee Zulwajahiniyaan jedhamu kun jiraa miti iddoo lamaanuu nama hojjechuu danda'uuf ta'aduun akkasii asis fakkaatee haasa'e nama kanammoo gidduutti qabatee deemuu nama danda'u isa garmalee fagaate sanaa hojiin ituu hin fiigin isa dudubatti hafe hojiin ituu hin hafiin giddu galeessatti qabatee nama deemuu danda'u barbaada. Animmoo intarastiinsa ammayyuu yeroo tokko tokko yeroo itti gaafatamu yeroo tokko hojii walitti bu'u qaba. Ituu sibsabaa irra jiramu sibsabaa sana dhiisee nanni salaata kudha qabattiin gahee asirii geenyaan jechaadha asirii nama gahu jechaadha. Maaliif kun ta'aa kan jedhu kunuun lola qaba jechaadha. Isa kaaniifis immoo waliin galu warra karaa malee deemee waan adda addaa hojjete kanayyuu gizee akka qoratamu barbaadamu namni dhaqee qorachuu danda'u nama kana keessa hin jirre duwwaadhaa isa immoo hin jedhamu Mohaammed dhaqee qoratu jedhama malee jara warra balleessa qorachuun dhaqa malee ofii kooti iddoo sana irra taa'ee balleessuudhaaf waan akkasii keessa koo waan hin jirreef uumama komiti waan na ta'eef sarratti hin argamu jechaadha. Inshaallah seenaa masjiida waliin wal qabatee immoo yeroo kan biraa sagantaa kan biraadhaan inni baabii bal'aa gatii ta'ee fi amaraari liidarshiippii taatanii hojii gurguddaa hojii baay'ee hojjettaniittu nutis sin harkatti guddanne inshaallah seenaa sanarraa gatii haasa'uuf hin barbaadu amma garuu yeroo nuuf hin eeyyamne gatii ta'ee fi sagantaa kan biraadhaan istuudiyoottis nuuf argamtanii waliin haasa'uu dandeenya inshaallah. Sagantaa kanarratti dhumarratti dhaamsa dhaamuu barbaaddan yoo jiraate yookaan ergaa isin dabarsuu barbaaddan yoo jiraate. Kun waltajjiin affeeramtani. Dhumarratti waan ani jechuu barbaadu namni duniyaa kanarratti namni hafuu hin jiru hundumtuu hamma rabbi umrii isaa kenneen taa'ee inuma darbee deema. Yeroo dargaggummaa wanti namatti mul'ate namni itti fiigee humna isaa ijoollummaa balleessuu fi yeroo akka koo immoo umriin isaa gara xumuraatti dhufee 78 naa gahu immoo yaadi namaa garaagari. Kanaaf warri ijoolleen umriin isaanii warri kanaa gadi jiran gorsi kun isaan fayyada jedheen ilaala. Waa hundumtuu ganama nama hafa. Diinii barachuun anan ganama na hafe. Inni ani galgala barataa jiru kun hamma tokko diinichaaf dhaabbachuuf na gargaaru malee barumsa guutuu naaf hin taane. Kanaaf hojjetaan tamaaraa inni jedhamee boodaaf diiniin kee'atamu kun hin ta'u gatii ta'eef namni hundumtuu ijoollee isa. Mana barumsaatti sa'aatii keessatti sa'aatii isheen waraqata adii taatee jirtutti waraqata adii sanarratti waan katabe hin gadhiifamu waan na ta'eef ijoollummaatti diiniisaas barsiisaa barumsis naaf baratu yoo jedhillee bukkee qabu wayya malee awwalli kan kee godhamuu qabu barumsi namni islaama ta'e musliima namni ani jedhu wallaalumaan wanni ijaaramu gatiin jirreef
gizee guddatan immoo diinii kana ijoollummaatti qabatanii ol hin kaane gaafa ta'e akka koo inni garanaas dhufee inni garasiis dhufee olii gadi rukutuudhaan karaa gadhiisisuu akka hin dandeenyeef waan ijoollummaatti qabatamitu gaariidha gatiiteef achirratti ijoollee barsiifachuun manattillee namni aalima ta'e namni waa'ee diinii beeku ijoollee isaa qaraasifachuun barbaachisaadha. Ituu san qaraasisiin beesituun qabsiisiin barumsa ammayyaa duwwaa irratti hirkachuun gaarii miti. Sababiin isaa amma si'ana. Hojii mootummaa dura hojii mootummaa argatan namni barate jedhameeti kan ilaalamu. Amma garuu sun hin jiru. Hojiin kamiyyuu rizqiidhuma rabbi karaa isaa banee sanarra deema gatii ta'eef namni kitaa diinii qara'uu duwwaadhaan hojiin dhabu barumsa ammayyaa argachuu duwwaadhaanis hojiin argatu. Maastarsii baratee digirii baratee PhD baratee har'a namni lafa taa'aa jira hojii dhabe. Yoo diinii immoo baratee dhaqee itti gale du'aa irraa wajjin. Amantaa isaatii sanaa hojii rabbitti hirkatee jennaan waan sanaa oliyyuu argachuun hin mala gadi ta'eef awwaala ijoollee keenya diinii irratti guddisuun baay'ee barbaachisaadha. Ijoolleenis abbootii irraa wanna dhageessu fudhattee ka'uun baay'ee barbaachisaadha. Kana irratti xiyyeeffannaa kennuun barbaachisaadha. Ijoolleenis namni guddaan maatiinis jechaadha. Ergaan ani dabarsuu barbaadu kana. Namoonni gurguddaan olamaa ta'anii jiran immoo wanna haqqii ijoollee barsiisuun baay'ee barbaachisaadha. Warri olamaa waa tokko. Amma kana booda wanni eegamu hin jiru. Asiin dhufnaan asiin baanaa wanni jedhamu hin jiru. Akiraan dhufnaan guyyaan keenyaan rabbi saaxiluma sanatti kaasa maal hojjettee dhufteen immoo boriin jira gadi ta'e isarratti iddoon itti qophaa'amu asuma dagannee sa'aatii dabarsuu hin qabnu yeroo isaa dabarsuu hin qabnu diinii kanaaf dhaabbachuu qabna ijoolleen keenya salaatarra dhaabbachuu ishee yeroo hunda hordofuu qabna mana tamaariitiin illee baate gisee dhuftu adabise. Akhlaaqnis fooyya'uu akka qabu irra caalaa diinii sana amantaa sana barsiisuu wajjin akhlaaqa gaariidhaan yoo ta'e malee guddachuunsa abbaadhaaf waa'ee faayidaan qabu. Har'aan wanna ani ilaalaa jiru ijoolleen abbaa faadhaarraa dhalate jalaa du'ee jiru akhiraa jiru namni sinqii erguuf abbaa isaaf haadhaasaaf meeqa kan jedhu kun anaan baay'ee na yaaddessa. Sababiin isaa akkaataa inni itti argaa jiru kun baay'ee rakkoo qaba gatii ta'eef. Namni asirratti nafu sinqii isaa borkee yaatee deemuu qaba. Sinqiin inni bor argatu kun ijoollee isaa irratti har'a yoo hojjete argata gati ta'eef kanarratti namni jabaatee hojjechuu qabaa yaada jedhu qabaa. Namni hojjee mataa mootummaa ta'ee musliima ta'ee jiru immoo hojiin kun jireenya isaatiif barbaachisaadha. Wanna jireenya isaatiif barbaachisu kana gizee hojjetu. Abaluun maal naan jedhaadhaan amrii rabbirra kaa'e fardii rabbirra kaa'e sana ofirratti eeguu dadhabuun immoo dogoggora guddaa ta'a. Sa'aatiin hin beekamu akkuma silla jenne sana yeroo hunda waan rabbi isa ammare sana diinii irratti salaata irratti dhaabadhu ittiin jedheera salaata sana dhaabuu qaba. Ijoollee isaa barsiisuu qaba. Ofiillee hin beeku taanaan yoo guyyaa isaatii itti baratu dhabe masgiidonni baay'eetu jira aalimni baay'eetu jira maalima diinii sirrii isa barsiisu filatee addaan baafatee dhaqee irratti qara'uu barachuu qaba. Ituu hin qophaa'in akhiraa deemuu hin qabnu qophoofnee akhiraa deemuudhaaf rabbi karaa nuuf agbanu isa sana irratti jabaannee hojjechuu qabna. Maaliif hojjedhe hunda isaa argee waan an darbeef wanni gaarii ta'ee ani argadhe madhuma irratti waan akhiraa dhaafati facaafatti duwwaa dhawo ta'e malee. Duniyaa irratti hamma fe'ee jiraattu hamma fe'e sitti mi'aawu hamma fe'e sitti hadhaawu dhiistee keessaa deemta. Hin hafne warri gaariin sun iyyuu warri rabbiin waan isaan jedhan taasiseef hin hafne jedhu hin sokkani. Nabiyyi rabbi alayhisalaatu wassalaam caalaan hundaayyuu hin sokkani. Kanaaf namni lafa irratti hin hafa jedhamee eegamu gatii ta'eef dagachuu hin qabnu kana irratti jabaachuu qabna yaada jedhuun gorsa kaa'uu barbaada. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu warahmatullahi wabarakatuh. Nutis nama gorsa keessaniin hojjetu rabbiin waa taasisu gaa. Egaa inshaallah yeroo keessan baay'ee qaalii ta'e irraa eeyyamamuu taatanii gatii turtii bareedaa kana nu duukaa taasistaniifis siniinis maqaa sunnatiifiitiin guddaa siin galateeffannaa. Inshaallah walitti dhufeenyi keenya kanumaan kan addaan citu hin ta'u sagantaa kan biraadhaan wal agarree waan mata duree biraatti irratti hundoofne immoo kanaas of nu ta'a. Nutis siin galateeffannaa hordoftoota sunnatiifii mara sagantaan isin hordofaa jirtu sunnatiifii irratti. Keessummoota waliin mata duree jedhuun Maaster Mohaammed yookaan Sheekh Mohaammed Adam Nagoo Duukaa amma dandeenye tokko daddarbinee utaalaa jechuudha. Seenaa haga ta'e tokko muuxannoo jireenya isaanii irraa haasaa taasisaa ture jechuudha. Hafe immoo inshaallah yeroo biraatti sagantaa biraatti yoo rabbiin waffaqee kan sin bira qaqqabsiisnu ta'a. Sagantaalee hafan Asunna TV waliin turtiin keessan haa ta'u. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Thank you.